abdee caalbaasii osoo akkana goone kamirraa laaltan. Caalbaasii hoggaa jedhan fakkeenyaaf caalbaasii eenaa lamaa jira. Caalbaasiin takka ta kitaaba tokko irratti godhamtu. Fakkeenyaaf kitaaba kana banuudhaaf jedhanii kitaaba tokkochi kaayanii caalbaasiin kitaaba kanaa hanganarraa eegaltii jedhaniiti namni tokko anaa jedha. Ammoo caalbaasiin yoo kitaabuma kanarratti adeemtu jedhan kaan dhufeetiti kitaabuma kana isarraa fudhata. Khabiraatis dhufee kitaabuma kana kaan irraa fudhata. Yeroo kana caalbaasiin akkam taati kitaaba tokkicha irratti taati. Caalbaasii eenaa lamaa jira. Takka tana kaan jalaa hafaa deema. Fakkeenyaaf amma yoonii fi doolaara kumaan eegallee yoonii fi nan dhufee doolaara kumaaniin fudhadha jee yoo ati dhuftee lakkii kumaa fi 200 godheette humni kiyya sannaaf hafa. Kumaa 200 keessaniitu chi dabara. Atiis yoo dhufee namni tokko kumaa 500 godha jee kumaa 500 nama saniitu hachi hafaa. Keesiif hafa. Caalbaasiin takka tana. Caalbaasiin eenaa lamaa jira beeka. Caalbaasiin lammataa ammoo ani dhufeetiin kumaaniin bitadhaa jaa. Kitaaba sana akkumaan bitadheetti. Khabiraa dhufee kitaabuma kana lakkii caalbaasiin anaan dura banamti inni kasaa haa fudhatu anis kiyya kumaa 200 bitadhaa jaa. Caalbaasiin eenaa akkana abbal eenaa lama qabdi tamiitatti deemamuu qabdu jechuu barbaade. Okay. Thank you, Ustaz. Waan bareedaa fiddee even sadaffalleen maalleen jalaa gubachaa deemullee ni jira. San okay keessanneenu amma caalbaasii kanarratti hawaasni keenyallee gaa yeroo hedduu waltajjiiree garagaratti illee godhamuu ture. Nuti illee agarru caalbaasii walirraan dorgomamee fudhatudha. Amma Ustaz Hamzaan kitaaba kana kitaaba haganaan nama fudhatuu jenneeti keenyaami anaaf fudhataa jaa. Asliin dhufee yoo dooraala fakkeenyaaf kumaan kaa'ame kumaa 100 takkaaniin fudhadhaa jaa. Ustaz Hamzaanis yoo danda'e kumaa 150 jeeti wal dorgommiin akkasitti deemamaa jechuun san hawaasni keenya hundi beeku silaa san irratti ta'e ani moor irra natti tola. Saniin akkasii wal dorgommaa kitaaba tokkicha akkasii fudhataa deema. Amma immoo bikka lama caalbaasiin tokko kanaan oguu gurgurame namni tokko immoo heddummina kitaabaa bituunis riikardii cabsuu ni danda'a. Yoon fi caalbaasiin mo'achuu dadhabee jechuudha. Yoon fi caalbaasiin bittii kitaabaa keessa gala sun abdee. Bitti kitaabaa keessa gala sun. Yes. Ya san bitti kitaabaa. Bitti kitaabaatiin heddumminaan illee riikardii namni tokko qabachuu ni danda'a jechuudha barbaadeeti. Yoo caalbaasiin riikardii cabsee fudhachuu dadhabe. Saniifuu akkasii caalbaasii kana hawaasni kun beeku haa ta'u walirraan fudhataa deeman silaa kana ta'e irra moor bareedaa akkam jetta. Waliigallaa zamanoo qoraashinis viidiyoo nuu bahee obboleessa keenya doktorasinis viidiyoo nuu bahee irra waliigalleetiti kam akka tahuu qabu achi booda eegalla. Akkasitti deemna dhiifama itti deddeebi'amanki. Galatoom waan bareedaadha. Zamaanoo fi asliin silaa viidiyoo nuu baatanii akkasitti namootaan caalbaasii obboleettii tiyya hikmaanii silaa yeroo takka jala naa teessee namoota caalbaasii san ol galfannee mana banaa dhiifannee bikka soorattii fi ishii fi mi'aafaa bikka takka ol isin deebisna isin warroota obboleeyyan keenya kareef waliin hikmaanii. Sooratti illee waliin isin deebisna isin bikka takkaa deebisan. Sooratti faan caalbaasii keessa seenan I think wanna qabani garee isaanii waliin. Okay. Thank you. Galatoomii. Okay. Zamaanoon as ba'ee jira. Asliin nu dhaga'uttiin jiru na fakkaata. Asliin ni dhageessaa? Dhaga'aa jira Aslii. Sagaleen ni jirtaa? Hello. Aslii. Okay. Asliin mee itti bilbilaa warree ciirtan callaa irra bilbilaa. Tole ustaaza egaa kara caalbaasitti achi deemna. Zamaanoo fi Ustaaz Hamzaa fi Asliitu jira. Asliin waan dhaga'u jiru. Mee caalbaasii kana meeqaan? Caalbaasii tam filanna. Amma ta kitaaba takkaati gaa. Ta kitaaba takkaa. Haroon naa galchaa. Thank you. Haroon dhufee jira. Haroon dhufee obboleeyyan kiyya kaan hundi keessan as jala nu teessanii isin galchina. Hundi keessan warri as jala jirtan warroonni saahibban keenya taatanii fi mee Haroon seenee jira. Okay. Haroo viidiyoo nu wanta yoo namni jiraate laali yoo namni jiraate ki goonu beeyta
wal jalaa bu'aa anillee bu'aatiin nama ol naqaa akkasii bareechaa deemna qophiin waan kitaaba sirri akkasuma bikka banaa deemna yeruma barbaadettu ebaluun naagabbuu yoo jechuu dandeessaaf shir isin naadhaa bikka ni bannu waan qabu bikka wanna goona isin nu taa'adha waliin goona asli muutirraa kaastee jirtana fakkaata ni jirta ni dhageessaam asli okay dhaga'utti hin jiru ammalleedha so kitaaba tokkicharra walii galle namni irratti wal dorgomee kitaabni tokko ni qophaa'a hanganaan abbaa fudhatu oggu jenne yoon fi ustaaz Hamzaan hanganaan anaaf fudhata jee irratti dorgomaa ana jechuudhaan kitaaba san haga dhumarratti namni hundi jalaa dadhabee abbichi tokkichaan fudhatutti san irratti walii galle na fakkaata akkasumaami. Yes, akkas. Welcome, Isku. Haro, bagani gaan dhufte. Assalamu alaikum, akkam jirtan jara keenya nagaya fayyaa. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Birra Zamano Abdee Ustaz akkam nagaya asli hawaasni kiyya bal'aan kaas jala jirtan hundi nu salaam kun jeetiin jira. Dhiifama isin Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Okay, thank you. Taa kudhannaa kana viidiyoon hin baayi. Ayye, okay. Okay. Ayye amma nutiitu wal mari'ata amma meeqaan haa eegallu kitaaba kana meeqaan achirra keenya meeqaan haa fudhatanii jalqaba irratti jechuun sadarkaa dura irratti mee Zamaanoo fi Ustaaza isin aslii na dhagootti hin jiru meeqaan haa godhamu mee jalqaba caalbaasiin. Osoo caalbaasiin fille dura yaada tokkoon jedha. Okay. Laali waan takkaa jira. Akka dubbii if duraa baasiin taane nama hedduu tokkootu hagartee nin dhufa je'ee niyyatee if keessa quba qabu wanni wahii faan isa irraanfachiifti ta'a. Sigalee namootaan kun hanga nuu dhufanii silaa daqiiqaa 20 bareeda. Daqiiqaa 20 namni as jala jirurreen sheer nuuf godhee itti deemne yaada kiyya yaada. Okay? Yoo lakkini eegallaa ittanis rakkoon qabu oshir. Wallahi sa'aanis Assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Laal yaada namoota hedduutis dhagahuun bareedaadha. Obboleessa keenya Hamza Shijaabir yaada bareeda fide. Galii obboleessa keenyaa guddisuu fi akkasumatti caalbaasii kanallee obboleessa keenyas akka nuu fayyadamaa ta'ee nuu jabaatu godhuudhaaf namni caalbaasii kanarratti an haganaan jee hirmaate sun waan jeesan kannuma qabaa kajee sunis caalbaasii deemtu keessatti obboleessa keenya fayyadamaa godhu irratti hirmaachuu qabnaa yaada kanaatu bareedaadha jaanii yaanni hedduun keessan kan nama jirulleen kana isin akkam jettan Hamzaa kiyyaa fi Abdee. Waan kana eedallee irratti haasonnee turre by the way namoota wajjini ani caalbaasii ka min gubanne ka walirraan dorgoman kanan filadhee yaada amma Zamaanoon fide kanallee haroon faan fidanii turanii lamaan keessaa hamaa ta'u jaaniitiin ani amma yaada Zamaanoo isiniifin haaromsaa maal akka inni jechuu fedhe ifan isinii godha maal jechuu barbaadeeti amma caalbaasiin tokko kitaabni dooraala 500 yoon ifi kataa'u ta'e yoo Zamaanoon dhufee dooraala 500 kanne maalleenni Zamaanoo sanachumatti ajjeefama gubatee jira jechuu galii ta'ee jira akkasumas Zamaanoo anilleen dooraala 600 yoon deebi'ee kanne kiyyalleen asin deebi'uu jechuu achumatti dhaabbata amma caalbaasiin lama tokko amma Ustaaz Hamzaan jee kana amma caalbaasii kanarraa kawanni kanaatu amma Ustaaz Hamzalleen jee kana Abdee kiyya yoon an amma fakkeenyaaf kitaaba kana caalbaasiin gizee dura keenyu fakkeenyaaf doolaara 1000 takka yoo eegalle ana kuma fudhata kajee suni kuma san waan jeesan kannuu qaba kun kana caalu yoo dhufe kuma 500 kajee sunis kuma 500 isaasan kaa'uu qaba yookaan yoo dandee fooyyeessuu qaba wanni isaasan namni jee kuni waan jee kana kannuu qabaa caalbaasii sawwayyaa jaanii kanaatu gaariidha na fakkaata anis kanaatu sirriidha jeetiin amana garuu akka kiyyatti. Okay, lamaan keessaa gaa tokko haa ta'u amma yaanni lama tokko haa gubataa deemu maalleenni jechuun haa achumatti hafu maalleenni yoo kuma kan inni tallee kumni kan ka'e galii ta'a jechuu obboleessa keenyaaf galiidha ta'a galataa wajjin jechuu tokko immoo maalleenni kan keessan
haga khasirra caalu dhufutti himbadu hingubatu yo birraan dhufee narraan qarshii dooraala kuma kanne qiyyanaa deebi'a maalleeni kanuma birraa kanuma nam takkaatu fudhatamaa jechuu kacaale santu ka kitaaba san bitachuu danda'a kitaaba ka abbicha fudhateetu maalleeni isaa fudhatamaa kaan maalleeni ni deebi'a kaan immoo maalleeni hin deebu yooniin anilleen kanne maalleeni qiyyalleen ni afachumatti galii ta'a ka zammaanolleen galii ta'a ka ustaazamdalleen galii ta'a so lamaan keessaa caalbaasii kamiin haa goonuudhaan maantana kan walirra caalaa deemsaniin immoo kan maalleeni galii ta'a gubachaa deemsaniin. Amma caalbaasiin lama wanni maqaa caalbaasii isaaniif kennu waan takka. Fakkeenyaaf amma kalamadaa kana hoggaa jennu namootan keessa yaaduu danda'an akkami wanni kun caalbaasii ta'uu danda'a jedhanii. Akka itti ta'u akkana karaa kana laala. Namni caalbaasii durarratti bitate san caalbaasii bitannaati inni bitate bakkuma ta'a. Tolee? Kalamadaatis dhufeetitti caalbaasii godha. Boodarratti kan caalbaasii san fudhate warri irra caalbaasii tanarratti hirmaatee obboleeyyan keenya warra kanaa keessaa ebaluutu injifate. Garuu immoo obboleeyyan keenya hundinuu caalbaasii isaan irratti injifatanii. Warra caalbaasii bitate kana keessaa ebaluu injifateedha. Ammoo warri kun hundinuu caalbaasii keessatti hirmaatanii galanni gartee ebaluu keenya kana caalbaasii hanganaatti kana godhatee yoo waan kana laaltan hin beeku ni jira yoo kaan isa kanatti kana godhatee caalbaasii irratti hirmaatanii inninis gama isaatiin injifate garuu ammoo warra wal dorgomu kana keessaa ebaluu injifateedha akkasitti deemti akka bittaan fakkaanne wanni caalbaasii bittaa jaaniinis taan ammoo caalbaasii moohannaa jaaniin ta duraa caalbaasii moohannaadhaa yoon dogoggoruu baadde bakka gartee akka waan footoolee dur daayimandiilee gurguddoo dur waan akkanaarratti uummanni miliyeenarri godha. Biliyeenaroota waan akkasii godhe caalbaasii deebii qabdu tana gartee isaaniitu godhe jechuuf fedheeti. Amma caalbaasiin lammadaa tun hedduu bareedduudha. Faayidaallee isaaf qabdi obboleeyyan keenyalleen akka caalbaasii tanarratti hirmaatan galataas ni qabanii caalbaasii kanarratti hirmaachuu isaaniitiif boodarratti wanni hundi ni jirtu jechuuf fedheeti akkasitti deema. Okay, so kam filanne Tessa? Sa'aatii muraa laal adda adda fuuneeti caalbaasii lachuutti gad deebina. Akkam? Dura caalbaasiin illi hidhaa haa godhamtu itti aantee taan haa godhamtu. Yaada kiyya. Shaaramus danda'a rakkoon qabu. So jalqaba caalbaasii kan namni tokko fudhatee maallaqni kaan immoo jara kaan maallaqni isaanii deebi'uuf goona. Yes, amma yoo caalbaasiin san eegalamtee nama 3,000 nu laalu jira, nama 13,000 jira. So, okay. Ninnu baddanaaf ta'a. Caalbaasiin an jalqaba filadhelleen kanuma ustaasni ederlee yeroo asonnu kanan filadhe. So caalbaasiin amma jalqabnu caalbaasii walirraan dorgomaa abbaan kiingii dhumarratti kiingii fudhatu jechuudha. Kiingii itti ta'u san goona. Caalbaasii itti aantu immoo kaaniin deemna. Samboodarra heddummina kitaaba abbicha bitee hin deemna jechuudha. Samboodarra kitaaba firiin abbaan barbaades ol ba'ee bitachaa deema inshaallah. Sagantaan amma ka jalqabu deemtu ni jalqabdisi inshaallah. Okay, meeqaan haa keenyu irratti ol eegalla amma. Kitaaba meeqaan haa eegalamu dooraala dhibbarraa haga kumaa jidduutti meeqaan haa keenyu. Jalqaba kitaaba meeqarraa haa eegalamu kitaabni? Yaada kana anaan nam tokkorra darbaa namni tokko nuuf haa jiru. Kitaaba kaa'u irratti moo gatii isaa moo? Gatii caalbaasii tana namni tokko nuuf haa kaayu nama tokkorratti hin darbaan. Darbeeyye, okay. Carqeen irratti darbaa. Namumaas keessa jiru? Namumaas keessa jiru irratti hin darba. Okay, ayya, tamam. Video abanatu asli irratti hin darbe. Asli mee video nu bane? Asli nu dhagootti jiru qoy waan nuti dilaasoo jiru. Ni dhagee amma ni dhagee reefu dhaga'u malee amma ni dhagaa. Asli. Hello. Asladdiin. Waan dhagoomsoo yaa eessa jira inni? Mee irra bilbilaa namni achi jiran namni kaayiroo keessa jirtan. Or namni telefoona lama wanna qabdan. Irra bilbilaa. Okay, rakkoon qabu inni aanu deebu boleessa keenya illutti kannan. Aye,
Illu welcome. Bagana kya dufte? Video nu bana welcome Elu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كم وجي جرا سني يفهم. Okay. Welcome Deada. سنتا كيف داي غلطهم. Tamam. Okay. So ustaz meeqaana kee gallu feetan ayee zammaanoo fi ustaaza wanni keessan irratti jenna. Jalqaba beektaa anillee yoo naa kan itannin jaa isin lamaan jaati anillee yaada itti kannadha sammuuda yaada mo'ataa tokko irra keenya. Okay. Harka caale. Ustaaza meeqaana eegallu ati yaada kannadhu dura. Dura warra videoon banatiniif kannina iskoof kannina. Nu dhaga'utti hin jiran bar aslii baan. Iskoon ni dhagaa. Iskoon ni dhagaa. Iskun dhagaa iskun dhagaa. Ni dhagaa iskoon. Itti Okay. Zamanoo meeqaana eegallu ani doolaara meejeeti. zammaanoodha. Dem Ustaz zammaanoo. Imeji bakka doolaraa kana siitu lakkaa'u beeka sirriitti. Doolaara kumarraa eegallu. No. Yes. Ani 500 irraa hin jaa. Ayyee. Okay. Irra wal qabna gaa. 500 irraa jetteeti. Zamaanoo ati meeqeetti? An kuman ja. Kuman. An 500 irraa hin Warri nuufi naafi zamaanoo deeggartan takka abdee deeggartan abdeedhaaf lakkoofsa 5 keessan nutiif lakkoofsa 10 nuu keessan. yaa 500 warri jettan lakkoofsa 5 keessan kuma warri jettan lakkoofsa 10 qaa. Meeqaan eegallu dooraala 500 yookiin dooraala 1000 harka caalmaan eegalla. Hanga ammaa namni nu injifachaa jiru abdeedha. Arguttiin jira lakkoofsa hatattamaan deemu. Nuti injifanne. Eenyu injifate? Nu deemu jira lakki. Nu si dura deemu jira amma. Okay. Tamam. Yeah. Hayyee yaada isaanii fudhanna. Yaada ustaazaatii fi zammaanootiin fudhanna. Dooraala 1000 eegalla inshallah. Meegaa abbichi anaa dhiira jiru. Qoy iskuunis waan kanarratti haa hirmaatu. Oh, okay. Isku wal qabne dooraala 500 hin jee dooraala 1000 jaan. Ati qara kam? Muuti irra jirti. Muuti irra jirta miutu. Asin deebisuu hin danda'u. Jalqabuudhaaf baantaa? Yeah. Caalbaasii jalqabuudhaaf baana yaa. Yaa, because kumata kanaa eegallu. Okay, 1000 eegallami? Tamam. Okay, tamam. Yeah. Tamam, 1000 eegalla. Duudaa wayyaa duudaa wayyaa duudarraa eegalu wayya. Okay, duudarraa eegalla. Okay, sagantaan kara ibiddatti achi deemtee jirti. Daawwattoonnis ta'anu daawwadhaa. Abbichi anaa dhiira jiru. Abbichi anaatu injifata jiru. Caalbaasii isaa as gubbaatti gastii hirkatee fi ol baasna. Namichi isaan mormuu barbaadus ni dhufa. Kaanis ni dhufa. So wal dorgomsiisaa ta'e akkasitti deemna. Kuni kamaallee ni gubanne yookiin kamaallee ni galiin taane kiingii isaa abbichi fudhatu jechuudha. So eenyutu anaa dhiiraa anaatu caalbaasii kanaan mala anaatu kitaaba hanga hankee beekiin mala anaa kitaaba kana fudhata namni takka naan hin mormu dooraala 1000 kaash godhee anaa fudhataa eenyu jee harka baasame eenyuuf kanneen. Namni caalbaasii tana ana jee birraan achi nuu dabreeti bakka birraa tana nuu ta'a. Hanga namni isa mo'u. Kiingii isaa ni fudhata. Exactly. Kiingiin isa. Eewwa. Yes. Yes. Okay. Okay, kiingiin isaa please commentii usteetumaa nuun barreessinaa. Please namni seenuu namni caalbaasii kana kan nu barbaadu qoftiin wanna yookiin ababaa hirkadhaa yookiin keessaan namatti illee taatu himaadha inboxiin ana jaati gastii akkasitti isin galchina. Akkanumatti commentii hamilumaaf nu kannina immoo irra deebinee galatoomaa daawwattoonni share nu godha. Okay. Dafa ababaa yookiin waa milikata wayii erkaadha namni dooraala 1000 kitaaba fudhachuu fadhu meegaa eenyudha. Mee eenyu barreessi jira. Nama hedduutu as jala jira. Mee lallaalaa isinilleen obsaa jecha jiranii.
siifan namni jaamu ana jau jiranii teekstii keessaan nutti himanii siifan Sifan? Mee ababaa erki sifan? Aboo dubartoota qaanyii dhiira warra dhiiraa qaanyii dubartoota baruu deemaa. barri kadhalaati barri kadhalaati. Hai aboo Mee milkeessaa waliif Sifan gal. kaampaaniin waliif dhufe. Okay waliif naa galchaa zamaana waliif naa galchi. Waliif naa galchaa. Okay hot si galcheetiin jira. Okay waliif dhufee jira. Ayyee waliif. Kalau kumanggola. Hello. Waan jechaa jiru dhageessee mi dura adda si baate? Kau tenu bade jirti. Dooraala kumaan banna jenne sirriitti dhageessee mi fi? Inso tadi ni je kasabte. Wai. Ni banna? Malif imban MK L Olive Trading kan milkaisan durfamu bakka buetin dufe ambada darumaran dorala kuman budanne. Ishii ishee takbiir! Allahu akbar! Allahu akbar! Dorala kuman. Eenyu dorgoman? Okay, eenyu waliif hin dorgoma? Mee aanaa dhiira kajoo waliifin kaampaanii waliif tireedingiin ka dorgoma saaboo? Shishee dooraala kuma. Aboosa mooditara naa takka. Aboo kannaaf mooditara? Eenyu fidata? waliif tradingii asuma baay'ee guddisa akkatti No. nu guddisa akkatti. Eenyu? Walakki waliif bu'ee jira. Waliif bu'ee. Kakuma caadeetu Eenyu buusa? Eenyu buusa waliif? Eenyu? Eenyu? Obsaan naaf buusee jechuun jira naa kan mooditara Mee naa obsaan? Mee fidi? Obsaa kottu. meeqaan buusa dura dhageenyu malee buufne. ni hima ka asirra. Meeqa? Hima ol bee himu. It's okay. Ol bee himu. Rubaara kongamu. Mee himu. Ol bee himu. Okay, ol baasa. Obsaa erki ababaa erki. waliif trading milkeessaan bakka gargaarsaa hundaa nama mul'atu milkeessaa is king waliif jira waliif trading itti aansee gaarii laal obsaa bitti. Kottu obsaa ababaa erki please. Hono. Furadde naa qaba. Furadde. Kottu obsaa. Mee obsaan dhufeeya. I think gastiin mee okay. Seenuu hin danda'ani mee kanama dilaasan naa godha yeroo ta'e. Takka kanni eegas booda harkisiin na abdee. Amma harkiseetiin jira. Harkisee manni waan naqusoo birraa mana onna naa godhame akkanatti. No ifi kaaba harkiseen ifi. Walif king jabra. Walif trading king jabra. Maximumii ta'ee jira fuul ta'ee jira gastiin nama naqu. Okay. Birraa please namni si Maximum warra gaskii argatee bar. Ewa okay. Eewnu akkana godha. Yes. Amma na erki obsa amma erki ababa erki. Please ababa erki yeroo takka. Namni leenaa ja'anis anaatu isin darbeechaa jirti. Leenaa dhugaa dhufte. Naafi diliinallee. Leenaa takka naa barreesse. Siifan illee ni jirti as jala. Siifanis ni jirti ustaaz. Usa haasawaa keessanii fadhu yeroo takka. Usa ayyee obsaan dhufe usa. Dhufeetiin jira waliifirraa namuu haga barbaadeen bira dabruu danda'amii? Ni danda'e. Obsaa. Eenyu nama liinaa bakka lama qabna. Namni dorgommii kana keessa seenu fadhu bakka lamaan kana kennu. Illu seenu feete sinayna illu kabiraatiin saa kun kanaa miti keenyaa miti. Isuma. Okay. Illu ni seentaa keessa calbaasii keessa seenu feeteeti. Okay. Wa alaikum salam. Okay. Dura naa obsa. Mee mana naa kan naa jara kee. Okay, furadhu ustaaz. Anaafi abdeetu dubbata. Okay. Milkeessaa meeqaan darbuu feeta obsaa kee? Ani milkeessaa 200 dabaleetiin darbe. Takbir. Akkasin milkeessaan kofe. Dooraala kumaa fi 200 milkeessaa choo obsa. Akkasuma naa obsi. Milkeessaa yaaliin ati si darban kanarratti yaaliin hagootu ni jira. MKL Olive Trading dhaabbanni keenya guddaan 5,500 goonee jira. Buyi obsa deema choo. Obsaan achiin akkasitti. Darbeetti jira. Tole. Waliif king jaa barreessa. Waliif king jaa. Okay, ustaaz deeqata kanaan dhigaa. King jala. Waliif sakandii 30 deeqata kamaan afaarsan eegasu. Sanboota irra yoo obsaan waliif king naa jaa. Waliif follow naa godhaa king naa jaa. Let's go. Ustaaz qabadhu deem. Itti fufi. Tole jara keenya waliif hin dandeemne. Waliif kayya obsaan isa darbinaan. 200,000 isa darbinaan
anaatu nama moo isaan nama wallaalla jeetitti kumaa dhibba shan godhee bakka isaa qabate waliif namni hundi foloo irratti qaba tokkoon keessan biran kutina waliif illoon si dhufee jira waliif akka ati taatu hin beeyne osoo nutti hin dabarre obsaa Itoophiyaa jira maal waliif tole Itoophiyaa jira maal Ameerikaan jiru obsaan Itoophiyaa jira taaffiini waliif gootamu obsaa xiqqoo obsita diaspora Ustaz taratak. Dubartiin kuma lama jettu keessaan kuma lama ni kanna am dhufuun qaba yoo jirti dubartii keessaan bistanii hirmaannaa keessaas jiru jirani sifan naqa. Sifan galchu. No olarkisi sifanati. Me siban ababa na kanne. Oguta ka siban ababa godi. Sifan lakkoofsa akka barreessi. Please ababa no ababa lakkoofsi takka hedduu ababa gootu wait. Okay. Ababa godi siban. Akka Zamano moderator ni kabda by the way zamano. Zamano ti ber moderator kan. namni waliif hin dorgomu taaka harka baasu. Ustaza dabbadhu. Akka namni waliif hin dorgomu. Ustaza koi ustaza koi. Esan mudura fi. Hai. Wait. Dorala Sivan please ababa godiga. Ababa erki ababa mota kakkanatti erki. Sigalchina. Ter kuttin jiru ababa hankati. Sifan arkuttin. Sifan maybe akkatti bitatan wallaaluu malti ati sifan hoggaa isin sitti ergatte atummaan qabi ergi barruu isii haa barreessitu profaayilanii beektaami zamano. Sifan arkuttin jiru. Because gastiin full ta'e jira gastiin guutee jira yoo ababa erkite malee fudhachuu hin dandeenyu. Amma comment amma yaa gastiin guutee jira. Please warri kanarratti hirmaachuun deemne yeroo takka kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna nu gadhiisaa please warra hirmaachuu deemuuf qofaaf nu gadhiisaa galatooma. Yaa warri immoo hirmaachuu deemtan tattaa isin neena. Haya. Sifan. Hangasuu waliif follow godha namni 4,000 fi 600 as jirtan waliif. Nama waan tana injifate inshallah nu hundinuu profaayila isaa godhannee torban tokkoof nama kana gartee akka inni nama ajaa'ibaa nama cimaa nama gartee waan kana keessatti geeba fuudhee ta'uudhaan waan ittiin ibsinuu qabnaa jechuudha. Okay, Kiyaar Bashir ana jechuun jira boo eenyu gadi dhufe. Kiyaar moo mee ababa erkijeen. Ol naqe. Carraan ati hin kennine. Siifin kanna. Obsaan ammallee tattaaffii godhuudhaaf yaalii godhuu deemana fakkaata. Obsaa waliif irraa darbuu feetaa bakkasaa. Yaalii dhuma waliif wajjin kaampaanii wajjin dorgomuun ni ulfaatalleedha. Kuma lamaan waliif niin darbaa. Obsa meeqeet? 2,000. Bui waliif bui dem hin beeknu bui. Obsa kaampaanii keenya obsaadha miti. Obsaadha kaampaanii keenya. Takbir. Allahu Akbar. Obsa King ja barreessa. Nama yeroo jalqabaatiif kaampaaniin kophaa isaa dorgomee kaampaanii darbe obsaadha. Shishe. Obsa doraala 2,000 calbaasii. Obsa King ja barreessa as jalatti. Obsa King. Kalas. King aboo koofiyyaa san as gubbaa naqaaf mee obsaaf ta King san. Hin jirtu as gubbaa naqaaf. Kingummaa isaa kana kadhaaf. Allah. Doraala 2,000 obsaan. Allahu Akbar. Namni as jirtan hundi obboleessa keenya obsaaf follow godha. Obsaan tana qofaa miti nama bakka takkatti nurraa hafeen beeyne mucaa bareedaa keessaa gubbaan isaa qulqulluuti. Maqaa isaatii fi inni wal fakkaatan dhugaa. Obsaa fi maqaan isaa wal fakkaatanii nama ajaa'ibaati. Hedduu galatoomii obsaa kiyya ulfaadhu. Waliif ammallee ilkee ciniinnachuu jiran fakkaata. Waan akka bidii waliin. Easy. Kutee jira. Ustaaza kutee jira waliif. Waliif. Fitate ni fitate.